Badeessaa soofte malee qilxu soofte nagarree qancaraa boosse malee kichuu akka koo nagarre ishee. Situ naaf fideemoo kan na geggeessitu akka waan naaf beektu kan galma koo himtu singalaa jiraachuu beekta kan danda'u Beeka ana garuu biraati. bashkadaaku si malee naan ta'u bashkada Keekoo bashkada ilaamee waan sitti himu Bashkada. soqaanana bashkada. hoganaa. Dhiifama hafteen herrega keessanii gahaa miti. Hojii. Bashkada. Oh, Euda. Eessatti monta? Adabello. Yaada. Nagaa keessan. Nagaa keeti. Akkam isin? Fayyaadha. Nagaadha. Jirtaa? Akkam? Nagaa keeti? Isinii daawwala dheeni bilbila keessan immoo fudhaanne dheengadda. Maali ani immoo sillaatiin hafee guyyaa fattee marra immoo Ee, nama wayyaa torbeen koo geera eessaa argattan ishee kana immoo? ishee kana jara tokkoon naa fide Maaloo. wayyaan sitti baataa tisoo naftee deemuun hin baatee deeman Beessa akkas gootee godhe. miiccitii ree maal isheen ijoollee wayi fakkaatti garuu ilaaltanii Maal dhumaa. jettu ilaalaan olettu mana agarsiisa. Intaa xuruutti miicika. Natu beedee isaanii dhiixora beessa godhii miicifee. Miicciti homaan jettu. Maal Har'aaf ittan isinis maaf agarsiisa. na Bilbila kee immoo naman gaafadhu hin dhabee. Ee, Ati immoo naan laatiin ariifattee sokkitee mucaa koo. Keerni isin qabu ture oo mucitti ittiin daawwala dhee. Miti? Nagaadha miti isin. Nagaa galata Beekaa gooftaa. sammuu erga nama argattanii naan gala kaa. Qooyi kaame Eh? qooda wayyaa miici nafte immoo gabaanaa dhaqi. Gabaattan si ergadha. Maali sammuu? Maal ati hojii malee ol taare? Ayaadha beekaa. Akkatti galtaare mucaatti galtaa'u. Ergaarrallee darbeera. Jedha kaamaan jedhu. Naan qaalladhe naan qaalladhaa manoo. Eh, jedhi jedhi. Dhaqaa isin fidadhaa Haa ta'u. isiniin Haa dhaqa ta'u, sammuu. inshallah. Ayaadha beeloo. Intaa? Dhuftaa eessaa dhuftee miici taate? Naan jetta? Ii. Ana osuma keessaan dhufee magaalaa mana qabteedha. Lakkisa waa'ee laqamtee laqamtee kedhisi maali nuni warri kunis warri jiran asii an kanan jedhu maal yoo hojii isa kana bonuu dhiistanii haa ta'u dargaggeettii waxaatiidha maal ta'a waan biraa yoo hojjette. Maaliifan dabbara baree taa'een immoo si gargaaruu wayya dheetanii. Nuraa koo qabu akkatti si baasu beekaa nu. Qirsi godhe? Dhabeeloo anumaan nageesse akkatti si baasu beeka. Haadha beeloo wajjin immoo walii galtee qabna kaa? Boo nagattas Boo maal eessatti gaa? nagatta. Si nagarsiisa. Fidanii. Si fideera. Jedhi rakkoon qabu natti mukatiin torbee immoo situ itti fufaati. Eh. Gabaanaa dhaqiiti la. Lakki lakki ilaamee wayyaa keessan harkuma tokko wayyaa Isa harka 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 tokko. harkan jijjiirina. Si guyyaa gate kaayati hojii kooti jedhi ganamaan kottu malee. Hin burrata wayyaan gad harkuma tokko isinii wayya dhugaa yoo Gaarummaa dhibellee qabu soba. yoo dhibellee isheen bitti isinii fuuftee amiicitu malee. Lakki, lakki, harka kee naa wayya naafu, harka kee naa wayya. Dheengadda beessamini. Baay'ee xuru baay'ee xuru. Eh. La birrii dhibba shannaati. Timaatimii, Eh. dinnicha, Eh. shunkurtii naa bitta. Timaatimiif qaaraammola kanatti naqadhu walitti hin dabalin. Qobba qobbaa. Qoba qoba. Ariifadhu gaalaa kanaaf hin ariifadha. Eh. Ani ofii hin dhaquuf ka'ee edda Eh. dhuftee mootumti naa dhaqe. Beekaa sammuu. Dafii kottu gaa. Abeelloon mana hin jiru. Gabaa dhaqe. Eh. Dhugaa. Beekaa sammuu. Inni dhufa. Maaliif barbaadde beeliin immoo? Lakki Eh? namatti naa daawwala dheeni goda keenyatti hin daawwaladha dheeni. Maal nuuf ta'u siin siin kennanu? Daawwalatta. Naaf haa daawwalu sumaan barbaade naaf haa daawwalu. Ittan hima bilbila kee. Beekaa sammuu na dhufa. Jedhi hin turin. Buna dhunneeme Eh? beerekaama beerekaama wayinitti deeffadhee dhufe bunuma sinii danfiseenii wajjin. Danfaa jiran dudda. Beekaa Eh, sammuu. Jedhaa Dafi gaa dafi. Jedhaa. Dafi bitii kottu kaalaa kanan hojjedha. Eh, jedhi dafi gali. Tolee. Nagaan kottu. Argameera. Diimtuu diimtuu gurraattii. Ilaa isheema gurraattittii kana eessan kaa'ee eessa? Qoy qoy. Argeera. Atoo. 200 fudhamni. Ilaa kun. Atoo. Kunoo kana irratti ammayyuu ammayyuu moobaayilii namni jiraatu. Moobaayilii. Baas. Baas. Baas biraa lolaan deema. Kunoo baat. Ishee kana kan jedhe. Ishee kana. Isheen kuni. Amma gaa isheen kun diimtuu taanaan kam jettu? Waggaa gama. Waggaa gama. Kunoo kunoo moobaayilii irratti kunoo. Baat. Kunoo. Amma gaa isheen kun baatee jennaan nyaattaniitu jettu. Elaa kunoo. Gurraattiin kunoo. Waggaa gama. Maali maali jo maali karaa umarraa yoo gorranii maloo harreemti si dhoofti kan taa maaloo harreemtuu marree harreemtuu maaloo lafatti ijoollee dhibbi maaloo biraa waaqa maali afanii mafanii kaa'umaatti karaarra jiraa gara gabaa kana keessus. Maqaa isaatiin maal ta'e maal ta'e namni maa jee jaa jiru maqaa isaatiin. Diimtuu diimtuudha gurraattii. Gurraattii argattee jennaan hin nyaatta, dhabdee jennaan hin citta. Laa diimtuu diimtuudha gurraattii. Laa isheema gurraattittii kan eessan kaase. Gurraattittii. Kot kot. Laa maal see? Diimtuudha. Diimtuudha. Kun gurraattiidha miti. Isheema gurraattittii kana barbaaddat. Argattee jennaan hin nyaatta. Ilaali gaabiroo. Ilaa isheema kana. Ilaa kana barbaaddaan siin jedhe. Ishee gurraattii kana argattee jennaan hin nyaatta. Homaa rakkoon qabu. Qalbeeffadhu. Ilaa isheema gurraattii kana. Ilaa eessan kaa'ee meerre. Asiin godhe asiin godhati. Joonjoftee dhaabbatta. Kunoo. Biriira kaadhati nyaata. Biriira kaadhati. Nyaata amma duka. 100 200 nyaata. Dhugaa moo? Dhugaa waan 100. Ani ani Yoo argattee dhagaa. Yoo argattee. Argattee jennaan hin nyaata. Argattee jennaan hin nyaatta. Argattee jennaan hin nyaatta. Irra sii deebi'a. Qalbeeffadhu. Elaa. Diimtuudha. Asuma teessee nama laachaa ol taate. Eenoo. Dhuguma. Dhuguma. Haaraa wayiiti. Elaa. Ilaalladhu. Kana sirreessi. Elaa. Kana ilaali. Argitee miti. Elaa. Ishee kana barbaaddattaan siin jedhe. Ishee makaan. Elaa. Isheen harkatti baadhu kan eessan kaa'e. Meerre. Fidi nyaadhu. Elaa kunoo. Anoo godhattu carraan koo carraan tola anoo gurgura. Carraa tolta. Carraan tola godhattu. Ati immoo kunoo ati jedha. Namni biraa jira. Elaa. Amma argattee jirti kunoo elaa hin argatti. Galata kee goofta. Isheen argatti. Nyaatte meeqa nyaatte? Nyaatteetti kunoo. 100 nyaatte. 100 nyaatte. Nyaattu. Hojii keenya Ganaadha iddoo banatta ganaadha. Nagaa nam taphatta. Taphatta. Dheeraa beekaan barbaadu. Kana dabalatu. Amma immoo kuma si. Maal jechuun haadha beelonee gaanuu nan deema. Kuma siita. 500tti dabala. Nagaa Nyaattee deemta moo? Nu nyaattee deemuu hin dandeessu. Nu nyaattee deemuu hin dandeessu kaa. Nu Dandeessu. Beeksisa moome. Ila bilbil bilbila. Bilbila irra kaa'ata. Bilbila irra kaa'ata. Elaa ilaali gaadha. Amma gaa. Nyaatanii maaf hin deeman Elaa ree? isheema gurraattii kana ilaali. Ishee gurraattii kana ilaali. Na nyaate gaafi gaafa. Birrii irratti dabala dhuga. Birrii dabala. Birrii dabala. Laakki koo ilaame kun 1000dha 2000 naa gootee silkii naa dabaltaa. Nyaattee jennaan. Anaana nyaattu birrii 2000. Isin ijoollee asiidhaa garuu isin. Een osuma. Eebbifamoon. Amma gaa sii birreen cittee jirti. Maal? Hin jirtu. Ilaa kun Maal gurraattii citti siin malee maal? Gurraattii siin jedhe ilaa. Kunis diimtu. Gurraattii naannoo ishee kana. Ilaa gurraattii barbaadaa siin jedhe. Ilaa amma gaa hin jirtu. Maal jechuudha? Carraa tokko. Asaadhaa taphatta. Atoo. Taphatta. Wait, Kan taphatta. kunaa deebisi gaa kan. Maal deebis taree citte? Maal Gaafa jechuudha? nyaatte hoo? Maal jechuudha? Baala Gaafa nyaatte siiti. hoo? Baala siiti maala. Wait. Gaafa nyaatte. Badee maqaa isaatii maal Oi, kunoo taphataan kan biraallee jira. Taphataan kan biraallee jira. Oi, dhaggeeffadhu. Amma jettanii jiru. Elaa, ati nyaattee jirta. Dhibba nyaatee jira. Inni dhibba nyaatee jira. Inaariin, inaariin. Isa taphatee sii deebisa bakka. Inni taphatee sii deebisa. Jettanii jiru. Narraa cime. Citteetta. Amma kanaan taphadhu. Hin deebista. Ati hin deebista si beekan. Si beekan. Tasgabbaa'e. Sii deebisa. Tasgabbaa'e. Sii deebisa isatu taphatee sii bu'a. Tasgabbaa'e. Elaa. Tasgabbaa'e. Kanuma. Moobaayilii ishee sun deebista mata. Qalbeeffadhu sii. Deemtuudha. Deemtuudha. Gurraatti. Kun cimaadha bara. Elaa. Kan keenyadha. Kan keenyadha. Amma egaa taphataa kan biraa jira. Shiibirra citte. Ani mee? Atis citte ba. Baadee siitii baannana saantamoo. Citte ka. Na saantamoo ta'e. Mana siitii. Deem deema. Si ilaaleen du'e. Amma gaa. Ati moo si abaasu deemina irraati. Amma Ilaaleen egaa. du'e jedheen. Deemina irraati hin jedhee wayi. Maal abbaa baasuuf naan badee naan badee. Deema tillee. Taphattee jirti. Boqqolloo gurguru. Taphattee jirti. Sida, sida sida nyaachuu. Taphattee jirti. Taphattee jirti. Maal godhaatte? Sibiree. Sibiree dhalootee. Eessara keenya bu'a. Na nyaattee na nyaattee kanneen ijoolleen kaasama. Biraanuu maal du'e na du'e. Biraanuu du'e na du'e. Eessa nagaga? Eessa nagaga? Eessa nagaga? Eessatti naqee booga? Hin qoranne jo. Naamuru namaa gadi hin cite jo. Eessatti hin galaa? Eessatti hin galaa? Maal immoo si barbaadaa jira? Maal immoo rakkinuma goositti madhadhe? Maal na barbaadda? Maal si barbaadaa jirani? Maal na barbaadda? Maal kasala koo akkuma gurguradhetti birii 200 achumatti dhaqee namicha isa furdaa san rabbi isaa balleessu ayyaan. Maaloo dhiisoo na baari na baari na Maal inni na baaru ganaan ganaan mana qaaluu dhaqee isa baaru. Ati mana koo na gashitti nan gashitu. Laa ina baariin garuu maaloo jarittiin nu nyaatedha wal jala dabala. Maal jaritti? Maal maqaa ishee maal ta'e amma sini maqaa ishee anoon dhageeyye yuuti mittuman gadi. Ilaa akkam godhee gurraatti gurraatti diimtuu jedhe ani ilaaleera gurraattiin iddoo kana turte jechuudha. Waaqayyo waaqayyo gurraa kee isaan akka achiisu kaa ana gurraa kee ana gurraa keessaa fidee kasala hojjedhee gurgureetti ilaa wayyoo wayyoo. Ani immoo anoo ergaa namanna ergate ergaarrallee darbee ergaa na ergatan waaqayyo wal jala isa dabarsu akkas malee wal jala dabarsi na nyaate. Haadha manaa koo dhiike sababa kasalaatti haadha manaa koo hiike kaa naarii fi amma isheen gaafa naqu booyi kaa maaliin godhare an biraan isii godhu qabu. Biraanuu maal du'e biraanuu maal du'e na too du'e biraanuu Maal maal isa du'e du'eera? biraanuu maal du'e. Ani du'eera. Jadi bakka argadhu. Baay'ee rukutama deemi beekaati natti booyi hin beekaa deemi deemi goona raati deemi na raati. Ani koo Maaloo maal dheenaa dhaabee lotti galaa dhaabee. Indaa Indaa haadha beeloo faa mana jiru. Mana jiru. Ee karaa bira jiru. Maal maaloo shanii gadi hin ta'e maal nama keessaan cabe. Nama keessaan cabe maaloo maaloo eessa dhanna koo cabe mini sammuu koo cabe. Haadha beeloo. Dhuftee? Maaliin dhuftee? Ani misaan asii eegaa oole. Maal haadha beeloo? Maal maal taate? Maal taate maal taate? Maal taate haadha koo? Nan cabe maaloo. Maal ta'e maal kee cabee? Nan cabe Nyaani? Rakkinadha sammuu koo cabe maaloo. Sammuu Maaloo Meessa keedha? haadha beeloo. Maal taate? Maal rakkatte? Maaliif rakkadhu maaloo sammuu na cabsite Maaltu ijoollee si dha'e? Maaloo eessa dhaqeen boo'a? Maaliif boossa dhagaan si dha'anii? Boo'icha giddumaayyuu akka kana boonye maaloo maaloo. Maaloo maal taate? Maaliif si godhee dhiifama sii godha maal taate? Maaltu si dha'e? Maal dha'u maaliif wanta tokko karaarra naqaniitu ijoollee. Maal qodaala duwwaadha? Maal waaqayyo maal narraa gooja? Maaliin iyyuu maal goone? Atuu si saame? Maal taate maal taate? Maaloo haadha beeloo gola. Natti? Amma ijoollee magoda keenyaa wayi natti fafakkaannaan akkas afur ta'anii taa'u tokko gidduu akka toshottu karaarra teessi gurbaa gufuu tokkotu anu amma kana Gurbicha gufatteere? Amma inni tokko dhufee hin nyaattaa naan jedhe egaa innaan anuu baqqaa kan keessan irratti naa bu'aa jedhe birrii nyaadha jedhe dhaqee waan takka diimaa diimaa gurraacha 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 diimaa jedhe takka adii adii nyaata maaliiti? Maalidha? Wanta waraqata wayi lafa irra afanii diimaa diimaa gurraacha. Birrii sirraa fudhatanii? Beekaa birrii nyaata jedhaniitu birrii narraa nyaatanii maaloo waaqayyo isaa. Maal sii wayyaree giiftii ko? Maal iji jaraa dhatteti silaa? Maaloo haadha beeloo maaloo. Sii beekoo himee dhiifama maalii na gaafattati? Maal iji jara kanaa dhatte? Maaloo nan cabe nan cabe. Maal baga cabdetuudhaan si cabsanii xuruudha. Maal iji isaa jara kanaa dhatte? Cabdu soqaa namaan jette soqaan si caalte moo jirti? Nan tuqinaa. Maal iji jara kanaa dhatte ree? Eessa dhaqee? Maal iji jara kanaa dhatte? Ati duuriyyeedha. Ati haadha mucaaminii. Maal iji isaa duuriyyee dhatteeti? Fidi kaama maal fiddaree? Maalan hojjedharee misaan man? Maasoobdaa birriin si'u markaa iraa fidi. Maaloo maasoobdaa? Waaqayyo natti afara. Maasitti faradaree? Naa muru. Acabdu bayi. Naa muru haadha. Muree si haagatoo Maal iji warra akkasii dhatteeti? Nan gubadhe nan Gubadhummayyuu si haagu. Si haagu. Si haagu. Duuriyyee. Maara naa haasoftaa? Haadha ijoollee mini ati? Waaqayyo foonumaan ollee fudhadhu amma. Bakka bakka dhiisi. Amma dhiisi gaa bakka amma dhiisine atumtuume ila atumtuume waan akkasiitti hin deebiin dhiisi bakka amma dhiisi dhiisi. Oi ol jedhi ol jedhi ol jedhi ila kan ta'e sila ta'eeti mee qo'ime mee qo'ime dhiisi kan ta'e sila ta'eeti ol jedhi na ilaali meeti maali? Eessa isin nan sodaadha. Jedhi sodaatini atuu na dhaggeeffadhu atuu waan akkasiitti hin deebiin boriifuu. Maali jiyaasaa warra akkasii dhatteeti? Boriifuu barumsa siifa ta'uuti. Isa dhattee hojjetattee hin deebitu ammatti. Dhiisi harraafsiin dhiisaa dhiisi. Dhiisi bakka harraafsiin dhiisaa dhiisi. Lamuu lammataa yaa'ee akkasii hin dhaqin. Boruufuu barumsa siifa ta'u. Ati akkamittiin iddoo akkasii dhaxxame? Akkamittiin immoo inni amma immoo nan dhiisisu kan naan jettan naan jedhan amma immoo kan isaaniirra iyyuu jecha keessan. Maala godhare na aarsite ka maala godhare. Jecha keessan. Aga bu'aa aga bu'aa maali hojii malee na aarsite maala godhare. Jecha keessan tu na gubee. Naa dhiisi bakka naa dhiisi naa dhiisi naa dhiisi dhiifama dhiifama kottu kottu. Kottati waa lapheessi qabdeetti beeloftee. Buna danfistaniitu. Danfiseera kottu. Buna danfistaniitu. Waama jiru dharageessii kenna. Dhiisi dhiisi. Anootu kan hojii talaasa intaa ammayyuu miiccite hin finne ati. Akkamitti gaafa haadha beeloo fa'aa yaadduudha kanatti wayyaa amma kana saatii amma kana miiccitu. Bada siiti. Maallaqa naasa waan qaanna hin dhabee. Naan badde ka naan badde. Eeyoodhaan echaartaa. Haadha beelo. Naan qabina haadha beelo. Haadha beelo. Bada si darbatamtu. Bayi maal fakkaatati? Bada siiti. Bayi lafa nana ati. Bada siiti. Uurraadhati uurraadhati. Uurraadhati uurraadhae. Dhugaa ati dallaadha malee dallaa mukatti akka kana gattaramtee nama dhaabbatu dhatti. Bada siiti kanaaf safuu kanaaf safuu kanaaf safuu malee mataa kee irra na si oolu. Bada siiti kanaaf safuu. Kanaaf safuu. Haadha beeloo. Nan qabinaa. Waan qaama sasiin dhufa. Waan qaama sasiin dhufa siin dhufa na gartama. Maal asiiti? Haadha bol dhiisaa nan qabinaa. Nan qabinaa nan qabinaa sin dhiisaa. Dhiisaa gadhiisaa sin gadhiisaa. Baala nan qabinaa. Laatu nan qabinaa sin haadha beeloo nan qabinaa sin. Dhiisii. Nan qabinaa kun. Gadi badii. Gadi badii nan beektu. Nan qabinaa sin. Nan qabinaa. Anaan kan na darbachiiste, anaan kan na darbachiiste. Si haa darbatu, si haa darbatu. Guyyaa kee malee lafa kanarraa si haa butu Waaqayyo butame, butami foonumaan butami. Tuma fooniin utuuti butamtu na agarsiise immoo. Ayi, ayi, haadha beeloo maali maali. Natti qaayyaraman isaanillee natti qaayyaraman miti soqolamtuu kanaaf jedhaani. Nan badee, nan badee Waaqayyo namni akkuma qiixaa ila sibiilaa gaaggala akkasitti. Ayi, haadha beeloo.